الله الرحمن الرحيم. بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله درسي كأن كان صدفات باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب كان جدون ولدت ديبنا جرا إن شاء الله تعالى. Share, subscribe gochuu hin irraanfatinaa isinin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. هذا باب كن باب يذكر فيه من حقق التوحيد، باب إسا كيست هاسيمو واهن نما حقق التوحيد، توحيد رقاسسي في قلبه، قلبي إسا كيست، أي ثبت التوحيد، دخل الجنة، جنة سينا. نمني توحيد رقاسس قلبي إسا كيست دخل الجنة، جنة سينا بابا jedhuudha jechuudha. Bighayri hisaabin jechuun gaafii malee, qormaataan malee, walaa cadaab. وقول الله تعالى، jecha rabbi kuni jecha rabbi ol aaneeti yookiin وقول الله تعالى jecha rabbi ol aane إن إبراهيم kuni jumlaan khabara mubtadaati kan jedhuudha jechuudha. Yookiin immoo باب قول الله تعالى baaba jecha rabbi ol aaneeti. معطوف على جملة من حقق akkasii. إن إبراهيم jedha rabbi إبراهيم كان tahee jira yookiin ture أمة jechuun أي قدوة وإماما، قدوة وإماما jechuun nama itti hidhatamu, imaama turee jechuu. Ma'anaan ummatanii أي قدوة وإماما nama hidhannoon itti godhamu ture jedha rabbi. قانتا، قانتا jechuun nama ibaadarra turu ture, nama ibaadarra turaa tahee jedha rabbi. Yookiin قانتا tola jedhaa tahe لله rabbiin. Sheekul Islaam Taymiyaa القنوت دوام الطاعة jedhanii fassaranii. قانتا لله tola jedhaa tahe لله rabbiin. حنيفا dabaa tahe. ابن القيم الحنيف المقبل إلى الله سبحانه وتعالى والمعرض على ما سواه، عما سواه. Nama gara rabbii dabaa jechuu, karaa baaxilaa irraa gara karaa haqaatitti dabaa ta'ee jedha rabbi. ولم يك من المشركين hin turre inni mushriktootarraa hin taane yookiin mushriktootarraa. Rabbiin سبحانه وتعالى nabiyallah Ibraahimiin aaya tana keessatti waa afuriin faarse. Tokkoffaa كان أمة أي قدوة وإماما hidhannoo ummataati jedha. Hidhannoo ummataati, imaama ummataati jedha rabbi. قانتا jedhe faarse, warra nu tola jedhe jedhe faarse. Lammaffaa, sadaffaa irratti حنيفا nama karaa kenna malee karaa waa hundarraa garagalee jedhe faarse. ولم يك من المشركين mushriktootarraa hin turre jedhe faarse rabbi سبحانه وتعالى. Eeshi وقال ni jedhe rabbi سبحانه وتعالى والذين هم بربهم لا يشركون mu'mintoonni warroota هم isaan rabbii isaaniititti hin daballe homa takka jedheetiniin mushriktoota mu'mintoota rabbi faarse. عن حسين بن عبد الرحمن قال، حسين بن عبد الرحمن الرأولي فما أنه قال إن جد يجون كنت عند سعيد بن جبير، سعيد بن جبير bira ture, biratti tahe jedha. فقال ni jedhe إنه سعيد بن جبير أيكم رأى الكوكب Kamii keessantu ra'aa al arge alkawkaba urjii alladhii isa inqadda albaarihata ay saqaxa albaarihata halkan edaa kufe san eenyutu argee halkan walakkaa kufe. Hussein ibn Abdurrahman faqultu ni jedhee jedha ana anatu arge. Sa'iid ibn Khudri Sa'iid ibn Jubayrii deebisaara. Thumma qultu erga sanii hin jedhe Sa'iid ibn Jubayr ay Hussein ibn Abdurrahman anatu arge jedhee dafee jedhe maal jedhe amma amaa inni ammoo ani ama bimaanaa ala dhagayaa ammoo jedheen inni ani lam akun fi salaatin warra sa'aatii sammaa kaatee jedhuuf salaata keessan turre akkachumaan na dhagayaa walaakinni ludeqtu garuu ludeqtu ni iddame osoo nama kenna taate leelii salaataa jira jedhee namni haa shakkuuf namni haa xaraaxaruuf lash jedha. Inni leelii salaataa jedhattaniitiin waan ani hin dalayneen akkanan himne sa'aatii isa wani na kaase rakkoo bira qabaa. Waan hin qabneen faarfamuu barbaanna osoo nu taate waan nu hin qabneen nama gaarii nama dhugaa dubbatu nama salaata irraa hin buune nama leelii salaatu otoo nuun jedhanii barbaanna. Sahaabaa fi nu wanni gargar godhu waan kanaa jechuudha. Laa yuhibbuuna an yumdaxuu bimaa lam yafcalu waan hin dalayneen faarfamuu hin barbaadan jarri subhaanallah. Akka uummanni inumaan shakkineef garuu sa'a sammaan eeyde naan hin jedhinaa salaata wayiitiifuu hin kaane rakkoo rakkoon na kaase qabaa jechuu himuudha. Amaa inni lam akun fi salaatin jedhe ammoo ani lam akun hin taane fi salaatin salaata keessatti sa'aatii kan san ka eegeef walaakinni garuu ani ludeqtu ni iddame jedhe waatu na idde jedhe. Qaala famaa sanacata maal dalayderee maal dalayderee sa'aatii san eega iddamte jennaan qultu ni jedhe deebii kana irtaqaytu. Irtaqaytu jechuun dawaa godhadhee jedhe yookiin dawaa qara'adhee jedhe. Qaala famaa hamalaka alaa dhaalika dawaadhaaf qara'adhee jedhe yookiin lafzii muslim keessatti istarqaytu xalabtu man yarqaanii nama dawaa naa godhu yookiin immoo naaf ruqyaa godhu naaf qara'u barbaadee jedhe istarqaytu jedha lafzii muslim keessatti hadiisa muslim keessatti lafzii kanaan irtaqaytu jechuun yookiin ufumaa ruqyaa qara'adhee jedha ufumaa ruqyaa godhadhee jedha sa'aa san ka'ee na dhukkubeennaan. Qaala famaa hamalaka alaa dhaalik ruqyaa godhachuu kanarratti qara'achuu kanarratti ofitti qara'uu kanarratti maaltu si kaase qultu ni jedhe famaa hamalaka maaltu si kaase jechuudha alaa dhaalika sanirratti qaxiin ibara. Qultu ni jedhe deebiisanii hadiithun haddathanaahu shaabiyyu hadiitha haddathanaahu nutti hime shaabiin hadiitha nutti hime shaabiin isa sana kaase jedheen. Qaala wamaa haddathakum maal isinitti odeesse maal isinitti hime shaabiin qultu ni jedheen deebisanii haddathanaa an Bureyda ibn Husaybi nutti himeetiniin jira Bureydaa ibn Husaybirraa annahu qaal inni jedhe jechuu nutti hime laa ruqyata illaa min caynin aw xumatin qara'annaan yookiin ruqyaan hin tahuu jedhe nutti hime illaa min caynin budarraa malee yookiin ijarraa malee aw xumatin yookiin laydarraa malee yookiin laydarraa malee jechuudha. Aw bima'anaa alwaaw ayin wa xumatin jechuudha. Yoo laydaa waa nama iddan busaan nama iddite aqrabni qaajjibbuun nama iddite bofni nama idde puutiin nama iddite xumaa jedhama idduu jechuudha. Eeshi laydaa fi laydaa yookiin xumatin jechuun laydaa laydaa sanirraa dhufu fi ija irraa yoo ta'e malee ruqyaan hin jiruu hadiisa jedhu dhaga'ee kan inni nu odeesse saniif ruqyaa godhadhee santu na kakaasee jedhe. Qaala qad ahsana man intahaa ilaa maa sami'a. Hin jedhe Sa'iid ibn Jubayr qad ahsana dhugaa gaarii dalage man intahaa namni gahe ilaa maa sami'a. Waan dhagayetti namni gahe dhugaa gaarii dalagee beekumsa irratti dalaguu waan beeytetti dalaydee kanaaf gaarii dalaydee jechuu ni barbaade. Wallaalaan Wallaala namni waa dalagu hin faarfamuu jechuuf jedhaan. Namni wallaala irratti osoo waan tokko hin beekne waa dalagu laa yumdah. Kanaafuu waan beektu dalaydee faqad ahsanta jedheen, waan gaarii goote, moraalii isaa jechuudha. Walaakin haddathana Ibnu Abbaas, garuu nutti himeetiniin jira Ibnu Abbaas, Abdullah Ibnu Abbaas, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, Nabii Rabbii irraa nagaaf rahman isaan irraa jiraatu, annahu qaal, inni jedhe jechuun nutti hime. Curidat alayya al-umamu, Nabii Rabbiitu jedha amma kana. Curidat, fidamte, alayya narra, al-umamu jechuun ummanni baay'een wahii. Fara'aytu nabiyya wa ma'ahu rahatu, ummanni asin dura irra fidame Nabii Rabbii irra. Fara'aytu nabiyya, Nabii Rabbii argee jedhe, nabiyyii tokko argee jedhe. Wa ma'ahu rahatu, haala isa wajjin jiruun. Arrahatu jechuun jama'aan wahii, jama'aan nama sadii irraa haga sagaliitiin rahatu jedhan. Wannabiyyu, nabiyyii tokko immoo inni arge. Wa ma'ahu, haala isa wajjin jiruun, arrajulu, namni tokko yookiin namni lama, tokko lama haala isa wajjin jiruun jechuudha. Wannabiy wannabiyya, ammallee nabiyyii tokko ni arge. Walaysa ma'ahu ahad, haala nam tokko isa wajjinuu jirreen. Nabiyyoota asiin duraati. Warroota nabiyyoota keessa warroota namni itti amanintu jira, warroota namni tokko lama itti amanitu jira, warra namni muraasni itti amanitu jira argee jedhe. Walaysa ma'ahu ahad, ka waa takka isa wajjin, haala waa takka isa wajjin hin jirreen arge nabiyyii tokko. Idh rufi'a lii sawaadun cadiimun, hokkasuma daftama, rufi'a lii, ol naaf fuudhame, sawaadun cadiimun, gurraachinni guddaa wayii, zaatti guddaa wayii. Sawaadun jechuun zaatti, cadiimun guddoo wayii baay'eedha. Fadhanantu anna ummati, zaatti guddoon tuni ummata baay'eedha, ummata tiyya ta'ee shakkee jedha, sehe. Fadhanantu, ni sehe, annahum isaan ummatii, ummata tiyya jedhee sehe. Faqiila lii, naan jedhame, haadhaa Muusaa wa qawmahu, zaatti ati gartu tun sawaadun cadiim, zaatti chuuchooftee jirtu gata ati gartu tuni Muusaa fi wa qawmahuun tuuta isaati. Fanadhartu, ni laale, fa'idaa, ammallee gara biraa wayta laalu, fa'idaa sawaadun cadiimun, waggasuma ra'aytu, arge, sawaad cadiim, gurraachina yookiin immoo zaata cadiim guddoo wahii arge. Faqiila lii, naan jedhame, haadhihi, zaatti asii achitti gartu baay'een tun immoo ummatuka, ummata kan keetii naan jedhame. Wa ma'ahum 70,000, isaan wajjin jiran 70,000, namni 70,000, yadkhuluuna aljannata, ka jannata seenan, bigayri hisaabin, qormaataan malitti, walaa cadaabin, qixaataan malitti ka jannata seenan isaan kana wajjin jiran. ثم نهض فدخل منزله, achumaan ka'ee Rasuulli Rabbii sahaabatti himaa jiran ka ka'anii, فدخل منزله, mana ol seenan, sahabaa barsiisaa jedhan. Mana wayitti ol seenan, فخاض الناس, namni seene, فخاض, ni seenan, الناس, namni, في أولئك, orma san keessa, badii eenyuma ta'inni, badii anummaan keessa jira, badii ummatummaa akkam akkami, ummanni sunniin ummata maal ta'an ta'itti ka islaamummaa keessa dhalatanii kamii kamii jedhanii namni haasawa haasawuu seenne. Rasuulli ka'anii ol seennan, فقال بعضهم, idduma kana gariin isaanii ni jedhe, haala hordofuu qabdan isin, فقال, ni jedhe, بعضهم, gariin isaanii, فلعلهم, an isaan sihaa jedhe, الذين, isaanan, صحبوا, sahaban, waa hilooman, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasuula Rabbiitti warroota waa hilooman natti fakkaataa jedhe gariin isaanii. فلعلهم jechuun isaan yaada yookiin isaan sihaa warroota sahibuun, saaxibooman yookiin waa hilooman Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم. وقال بعضهم, gariin isaanii immoo ni jedhe, فلعلهم, an isaan siha, الذين, isaanan, ولدوا في الإسلام, islaamummaa keessatti dhalatan, qabuma ka kufriirraa gara islaamummaa dhufne isaan siha jedhe. Wayita yaada kennu waliin haasaa jiran kaama Rasuulli bira hin jiran, warroota islaamummaa keessatti dhalatan, shirkii guyyaa takka hin dalagin ta'uu hin dhabanii jedhe gadiin. فلم يشركوا, kan hin dabalin Rabbitti waa takka. فلم يشركوا, kan hin dabalin jechuudha, بالله, Rabbitti, شيئا, waa takka. وذكروا أشياء, ni dubbatan waa baay'ee. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, hin bayan. Alayhim isaanirratti Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii nagaaf rahman isaanirraa jiraatu. Fa'akhbaruuhu gadi bayanii fa'akhbaruuhu isa odeessan himan. Faqaala ni jedha wayta himan. Humu alladhiina ummanni sunniin alladhiina warroota laa yassarquuna dawaa qara'achuun barba qaraasii qara'achuun barbaanne ka dawaa godhachuun barbaanne jechuudha. Walaa yaktawuuna ka hin gubanne walaa hin gubanne jechuun tawakkula rabbi irraa kan ka'e yoo waa isaan idde yoo waa isaan murame laa yaktawuun hin gubatan kasan walaa yataxayyaruun kan ay laa yatashaa'amuuna bixxuyuur ka allaattiiwwaniin tafaa'ula hin laallanne allaattidhaniin tafaa'ula kan hin laallanne tafaa'ula warra duriittu beeka kaa kan amma laal kunniin warra duriittu beeka ammallee hin jijjira yeroo tokko tokko hin jijjira naannoo tokko tokko naannoo baadiyyaa islaamummaan qajeelan gahin ni jira warroonni allaattiin yeroo gabayaa ba'uuf deeman bitaa namaa yoo baate kata gabaa irraa hafantu jira har'a milkiin hin tolle qutilee gurguraa abbaasii kan mana deebisu fa'aa jira har'a bakka milkiin kennaa miti allaattiin bitaa nu baate ganamaan jedhanii har'aa geessi fa'a manarra yoo iyyee laa yataxayya laa allaattiidhaan kan tafaa'ula laallanne jechuudha. Wa'alaa rabbihim yatawakkaluun rabbuma isaanii qofarratti kan irkatan ummata sanii jedhan. Rasuulli rabbi itti himan. Faqaama Cukkaashatu ibnu Muxsin Cukkaashaa ibnu Muxsin ka'ee dhaabate egaa sahaaba rasuulati faqaala ni jedhe yaa rasuulallah udcu allaha rabbiin kadhume ka eega dubbiin akkana ta'e an yajcalanii minhum na taasisuu minhum isaanirraa na taasisuu mee rabbiin nu kadhu kaa yaa rasuulallah dubbiin bigayri xisaabii walaa cadaabin jannata seenuu erga ta'e rabbi nuu kadhu jedheen qaala ni jedhe rasuulli anta minhum ati dura achuma keessa jirtaa bara jedhaniin ah maasha allah ati dura achuma keessa isaan warraayi bara jedhaniin ثم قام رجل آخر achumaan erga sanii ka'ee dhaabate rajulun aakharu namni biraa ka'ee dhaabatee faqaala jedhaniin udcu allaha yaa rasuulallahi isaallee kadhattanii mee waan kana anaallee kadhaakaa jedheen udcu allaha rabbi kadhaakaa dubbiin addaa jennaan ayyajcalanii minhum na taasisuu minhum ummata sanirraa jedheen ka biraa immoo faqaala ni jedha rasuulli sabaqaka bihaa cukkaashatu jedhaniin ukkaasha si durse kaa jedhaniin hin durfamte ukkaashatu si durse ni durfamte jedhanii. Wantoota asii olitti dabarsine kana keessaa waa hedduu fudhannaa insha Allahu ta'ala masaa'ila isaa irratti ilaallaa jechuudha. Fiihi masaa'ilu wantoota amma armaa olitti asii olitti dabarsine kana keessa ahkaamota hedduu irraa fudhannutu jira. Tokkoffaa maal fudhanna? Al'uulaa kan tokkoffaa ma'arifatu maraatibinnaasi bittawhiidi beekuu irraa fudhanna. Maraatibinnaasi sadarkaalee namni qabu tawhiida keessatti. Tawhiida keessatti namni wal caalaa jechuudha. Tawakkula keessatti namni wal caalaa jechuudha. Tawakkula keessatti namni wal caalaa tawhiida keessatti illee wal caalaa asirraa fudhannaa jechuudha. Athaaniyatu kan lammataa maa ma'anaa taxqiiquhu hiikkan tawhiida dhugoomsuudha qalbii keessatti sabachiisuudha maali akka ta'e irraa fudhanna. Alladhiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yaxayyaruuna bal calaa rabbihim yatawakkaluun rabbuma qofa irratti irkatanii tawhiida tokkochummaa rabbii haqqaqanii jechuu akka ta'e ma'anaa tawhiidaa ma'anaa tahqiiqa tawhiidaa irraa hubannaa jechuudha. Sadaffaa thanaa'uhu subhaanahu wa ta'ala faarsuu rabbii as keessaa argina. Subhaanahu qulqullaa'e inni alaa Ibraahim nabiyallah Ibraahim irratti. Bikownihi lam yakun min al-mushrikiin ta'uu isaa lam yakun kan hin ta'in mushriktootarraa ta'uu isaa kan hin ta'in mushriktootarraa kan hin taane akka Yahudaan jettu fi akka Nasaaraalleen jettu Abrahaam kennaa akka jedhan san osoo hin taane innahu lam yakun min al-mushrikiin jedhee Rabbi irraa himee mushriktoota akka hin taane akka muslimtoota ta'e irraa si keessatti hubanna. Rabbiilleen irra faarse. Waa meeqan faarse jenne? Waa afur. Annahu umma jedheen Rabbi. Qaanitan lillah jedheen. Haniifan jedheen. Lam yakun minal mushrikiin jedheen. Waa meeqa? Waa afuriin faarse Rabbi. Qudwaa ummataati jedheen. Imaama ummata addunyaa jechuudha. Imaama. Nabi Allah Ibrahim. Lammaffaa warra nu tola jedhe jedheen Rabbi. Sadaffaa irratti haniifan karaa baaxilaa hundumarraa karaa keenyatti kan dabe jedheen. Mushriktoota miti jedhe kan afraffaa. Kan afraffaa arraabi'a thanaa'uhu alaa saadaatil awliyaa. Faarsuu Rabbii irraa arganna alaa saadaatil awliyaa'in caccaaltota awliyaa'a waliyyootaa irratti warroota gaggaarii irratti bisalaamatihim mina shirki nagaa ba'uu isaaniitiin faarse Rabbi shirkirraa. Wayta maal jedheen? Walladhiina hum birabbihim laa yushrikuun jedhe ayata duraa keessatti jechuudha. Ayata kam keessatti? Walladhiina hum awliyaa mu'mintoonni warroota Rabbitti hin sharrakne jedheetiin nuuf hime. Akkasi faarsee jechuudha. Kan shanaffaa kownu tarki ruqyati wal kayyi min tahqiiqi tawxiidi. Ruqyaa dhiisuun tahuun tahuudha tarkun ruqyati ruqyaa dhiisuun qara'achuu dawaa godhachuu walkayyi gubachuun min taxqiiqi tawxiidi taxqiiqa tawxiida tawxiida sabachiisu tawxiida dhugoomsuu irraa tayuu akka ta'e as keessatti hubannaa jechuudha. Kan jaaffaa kownul jaamici litilka alkhisaal tahuudha aljaamicu kan walitti qabataa tahe litilka alkhisaal gosoota sanniin rogoota sanniin hunda isaa sanniin huwal tawakkul tawakkula tawakkula tahuu dha jedha. Tawakkulaaf namni laa yastarqi walaa yaktawi walaa yataxayyar maaliif tawakkulaafi attawakkul tawakkulli Rabbi irratti tahqiiqi tawxiid jechuu gara biraatiin. Torbaffaan tawxiida tawxiida qalbii keessaa qabaachuu. Assaabi'atu kan torbaffaa cumqu cilmi saxaabati gadi fageenya beekumsa saxaabaati. Maaliif jennaan limacrifatihim waan beekaniif yookiin beekuu isaaniitiif annahum isaan lam yanaaluu dhaalika illaa bi'amalin waan san dalagaa wayiitiin malee hin gahan jechuu beekuu isaaniiti. Dalagaa sadarkaa sanirra annahum lam yanaalu yookiin hin argatan dhaalika san illaa bi'amalin dalagaan rasuulli rabbi bira ol kaanan badii warra akkamii ta'in badii warra akkamii ta'in jedhanii warra dalagaa gaggaarii dalagan warra la islaamummaa keessatti dhalatan dalagaa wayiitiin seenanii galeefii jira. Ilmiin sahaabaa kallattiin galeefiitiin hin jira jechuudha. Kallattiin waan gurguddaa ittiin dhaalan galuu fi gadi fageenya ilmii isaanii agarsiisa jechuudha. Athaaminatu kan sadaffaadha, saddeettaffaadha. Hirsuhum al khayr. Futunuu sahaabaati al khayri khayrii isatti akka isaan itti futunan. Khayrii keessatti akka sahaabaan futunan. Artani? Rasuul Rabbi ol seenaan gaafatan. Wal gaggaafatan. Badii eenyu ta'inna badii anummaan keessa jira. Eeshi attaasi'atu kan saglaffaadha. Fadiilatu haadhihi al-ummati bil-kamiyyati wal-kayfiyyati. Sadarkaa ummanni Muhammad tuun qabdu lakkoofsaanis akkaataadhaanis laal akkaataan isaanii yatawakkaluun walaa yaktabuun walaa yataxayyaruun yukthiruuna tawakkul ala Allah kayfiyyaadha kun. Kamiyyaan immoo baay'eedha sawaadun aziim jedha. Eeshi zaata guddoo. Al-caashiratu kan kurnaffaa fadilatu ashaabi Muusaa. Eeshi caalmaa yookiin sadarkaa ashaabni waahillan ummanni Muusaadhaa qabu. Jarillee sawaadun aziim ummata baay'eetu itti amane. Eeshi alhaadiyatu casharata kan 11ffaa ardul umami alayhi alayhi salaatu wassalaam ummanni asiin duraa hunduu irra fidamuu rasuulaa irraa hubanne irra fidamtee argan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. الثانية عشرة كان كلاني لما فا أن كل أمة كل أمة تحشر وحد تحشر وحدها مع نبيها أمني هندي سيتو نكافمتي Kophoma isii kaafamte nabiyyoota isii wajjin nabiyyoonni isii wajjin kaafamti jedhan. Asirraa hubanna. الثالثة عشرة kudhanii sadaffaan قلة من استجاب للأنبياء xiqqeenna nama awwaateeti nabiyyootaaf nama nabiyyootaa tola jedhe. ومنهم الرجل والرجلان nama garii nama tokko lama duuka deema nabiyyoota warra itti amane garii kan nam tokko bira hin jirre jira garii kan nama sadii haga sagal jidduu jidduu jiru namni bira jiru jira itti amane namni sahaa nabiyyootaaf awwaate xiqqeenna isaa irraa hubanna. الرابعة عشرة كان قرآن أفرفادا أن من لم يجب يجبه أحد يأتي وحده أن من لم يجب يجبه نمني نم tokko isaa hin awwaatin nabiyyoota irraa guyyaa qiyaamaa adduma isa dhufaa jedhan. Namni nam tokko itti hin amanin adduma isaa dirree mahshar dhufa subhaanallah. الخامسة عشرة كان قرآن شنفها ثمرة هذا العلم وهو عدم الاغترار بالكثرة. Bu'aa cilmiin beekumsi qabu. Innis maalirraa argama? عدم الاغترار بالكثرة. Innis dagamuu dhabuudha baay'inaan. وعدم الزهد في القلة. Ammallee dhabamuu haqarraa gabaabbatuuti. في القلة xiqqeenna keessatti. Jechuudha. Cilmii barbaachisaa jechuudha. Eeshi nabiyyoota baana. Nabiyyootaaf jechuudha. السادسة عشرة كان قرآن الجافة الرخصة في الرقية من العين والحمى laaffifamuudha في الرقية laaffifamuu jiru kan shari'aan nu laaffifte jechuudha. Ruqyaa من العين qara'achuu keessatti budaa fi walhumati yookiin dawaa godhachuu keessatti budaarraa fi walhumati laydarraa laydaa waa si iddan jechuudha. السابعة عشرة كان kudhanii torbaffaadha عمق علم السلف gadi fageenya cilmii beekumsa salafa warra amma dura tareeti. Sa'iid bin Jubayr salafaa mi jedhe sahaaba miti. Eeshi maal jedhan قولي قد أحسن من انتهى إلى ما سمع dhugaa gaarii dalage namni gahe gara waan dhageetitti ka wallaala hin dalagin jedheen beekumsarraa kaa jechuu haasofni akkanaa. ولكن كذا وكذا. Eeshi garuu jedhe laal garuu jedhe كذا waan akkana akkanaatu jedhe hadiisa guddaa himeef. فعلم أن الحديث الأول لا يخالف الثاني. Garuu waan akkana akkanaatu jira jedhee namni waan dhagahetti dalage garuu gaarii hojjete garuu waan akkana akkanaatu jira jedhee hadiisa guddaa san himeef himire guddaa kana himeef jechuu Jubeer Sa'iid ibn Jubeer. فعلم ni beeke أن الحديث الأول حديثni duraa hadiisa lammataa kana hin faallessuu beekee jedhe ilmii isaan qaban garsiisa. Atis gaarii wanta dalagde hadiisni kun illee jira dhagayii jedheen laa yukhaalif immoo kan warra tawakkulaati atillee ruqeema godhatte waan ta'eef. الثانية الثامنة عشرة كان قرآني سديت فادا بعد السلف عن مدح الإنسان بما ليس فيه fagaachuu warra muta asiin dura salafaa kanaati an madaxi insaani nama faarsurraa bimaa laysa fiihi waan keessa hin jirreen nama faarsurraa fagaachuudha. Akkatti lubbuu fi ani salaata keessa hin turre hidhee mata hin garre. Eeshi التاسعة عشرة كان قرآن سقلفها قوله صلى الله عليه وسلم جت نبي نبيتي أنت من وقت لسان مرة كوني علام من أعلام النبوة mallattoo mallattoolee nabiyyummaa irraayi anta minhum namaa hin jedhu jechuudha namni biraa danda'e mallattoo nabiyyummaa waxiidhaan waan beekan niif anta minhum jedhaniin jechuudha. العشرون digdamaffaan فضيلة عكاشة sadarkama saxaabaa keessa cukkaashaan qabu ka'ee akkas jennaan anta minhum jedhaniin as keessaa cukkaashaan kuni nama akkamiiti innuyyuu ka warra سبعون ألف nama kuma torbaatamaa jannata san keessa من غير حساب ولا عذاب seenan keessa rabbi oolche fadiilaa sadarkaa isaa laalaa jechuudha. Argannaa jechuudha asirraa. Alhaadiyatu wal ishruuna 11ffaan 21ffaan isticmaalul macaariidi riqoo fayyadamuu riqoo fayyadamuun rasuulli sallallahu alaihi wasallam namtichi kun kaana maal jedhaniin maal jedhaniini sabaqaka bihaa cukkaashaa riqoodhaan ofirraa deebisanii jechuudha. Sistama jechuudha. Sistam ofirraa deebisanii jechuudha. Maaliifi rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam isaan maa waa jechuu dhaban isaan maa waa jechuu dhaban waa lama sababa kaasan ulamaa'in. Tokkoffaa innahu zabanni zabana waxyiitii rasuulli rabbii waxyiin itti bu'aa innahu min almunaafiqii yookiin munaafiqtoota irraa ta'ee riqoo kanaan ofirraa deebisan takka. Lammata yookiin isa akka saxaaban birallee anallee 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 jedhee uummanni wannaan taaneef an sabaqa akka bihaa ukkaashan dubbii cufanii jechuudha. Achumatti dubbii dhaabanii namni biraan dhufnee akkasuma dhaabate kana lamaaniif malaa yahtamil haadhiin jedhanii akkasitti himanii jechuudha. Alaa kulli haal rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliin deebisanii riqoon deebisan. Anti uummata sana irraa miti illee hin jenneen. Siistama fayyadamuun barbaachisaa jechuudha. Amma jecha kanaan namni ittiin aaru. Waa hedduu faayidaa qaba jechuudha. Riqoo yeroo garii garii fayyadamuun maa fi mushkilaa jechuudha. الثانية والعشرون ديدمي لما فان حسن خلقه صلى الله عليه وسلم تولينسا حال رسول الله صلى الله عليه وسلم نكاهنا مثلا رجلاته أتونم برد هذا كيدي مال قبلات يعني warra jannata kuma torbaatama keessa oolta miti deemi jedhaniinimi la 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 ليس هذا من عادة حسن الخلق خلق gaarii nama qabu aadaa nama khuluqa gaarii qabu miti miti rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam khuluqa gaarii akkanaa kana nu barsiisanii jechuudha. Siistama fayyadamtee khuluqa bareedan nama deebifta malee argin nama deebiftu jechuudha. إن شاء الله تعالى هذا هو آخر الدرس الثالث من درس كتاب التوحيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سننجلا غلطوما إن شاء الله. Audio Jungle. Audio Jungle.